Gaafa lola Adawaa yaa'ee raayyaa kajawaa, Xaaliyaanii wareeree addunyaan jedhe ajaba. Xaaliyaanii wareeree lammiin koo mirgaan gale, abboonni keenya gootaa nullee gootan nu dhale. Nuti dhaloonni ammaa seenaa isaanii ilaallee, diina nutti roorrisu boolla qonnee awwaalle. Diina nutti roorrisu boolla qonnee awwaalle. Dhiigni uummataa si qabe kaa Wayyaanee, raayyaa tuttee seente kaa boollan baane. Samitti ol baraartamoo lafa gad seenta mooree, raayyaa ittisa biyyaa addunyaanu siin boone. Diina alaa fi keessaa raayyaan ni barbadeessa. Diina alaa fi keessaa raayyaan ni barbadeessa. Maddi isaanii eessa laata kaleessaa, namaa miti tuni sanyii mideessaa. Kanaaf dhiiga dhugde qeerroo Oromoo, kana booda ufis hin dhiisu qomoon, ijaarattus keessa hin jiraattu gamoo. Ijaarattus keessa hin jiraattu gamoo. Jirra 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 raayyaa si wajjiini, duubas hin deebiftu juntaa fi fanjiini. Raayyaa ittisa biyyaa goota haati deesse, waraabessa guyyaa nurraa barbadeesse. Biyya keetiif aarsaa kafaltee Itoophiyaan siin ijaaramte. Biyya keetiif aarsaa kafaltee Itoophiyaan siin ijaaramte. Gaafa juntaan hadraa kaatu jarri jaraa harka dhoofti. Dibbee dhooftee qimbisiiftee qullaa kaatee gajafti. Juntaan jinniyyaa dubbattee guluffuudhaan gulufti. Holqa qilee tambeenii gubbaa geettee dhaadatti. Holqa qilee tambeenii gubbaa geettee dhaadatti. Yaa soddummaa jinniif juntaa raajiidhuma agartaa. Arguuf jirta xumura hadraa sojjummaa jaraa. Arguuf jirta xumura hadraa soddummaa jaraa. Galatoomaa. Yaadii bara sana dheebonnee bishaan dhabne, waasii yaada dhaabbanna kuloo qullaa qabanne. Yaadii bara sana dheebonnee bishaan dhabne, waasii yaada dhaabbanna kuloo qullaa qabanne. Arra maaliif dhaabatta kuloo qullaa qabatte? Baroo baaftee lallabda akka waan bishaan dhabne. Arra maaliif dhaabatta kuloo qullaa qabatte? Baroo baaftee lallabda akka waan bishaan dhabne. Kallu warra kaallitti, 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 wayi wayi wayi. Biyya Afrikaa nageenya boorisaa nu hiyyoomsanii taanii sooressaa. Biyya Itoophiyaa nageenya boorisaa nu hiyyoomsanii taanii sooressaa. Biyya Afrikaa, Afrikaa biyya koo, biyya uumaan badhaate, biyya keenya dhiigoo jarreen waliin nu yaate, warri nu nyaachuu bare dinni alaa fi keessa harrii kaleessaa miti. Rayyaan si barbadeessa, rayyaan si barbadeessa. Afrikaa biyya koo, biyya uumaan badhaate, Itoophiyaa biyya koo, biyya uumaan badhaate, biyya keenya dhiigoo jarreen waliin nu yaate, warri nu nyaachuu bare dinni alaa fi keessa harrii kaleessaa miti. Rayyaan si barbadeessa, rayyaan si barbadeessa, rayyaan si barbadeessa. Wayi wayi wayi. Biyya keetii faarsaa qabatte Itoophiyaan siin ijaaramte. Biyya keetii faarsaa qabatte Itoophiyaan siin ijaaramte. Duuba sin deebiftu juntaa fi fanjiini. Biyya keetii faarsaa qabatte Itoophiyaan siin ijaaramte. Raayyaatti isa biyyaa goota haati deesse. Biyya keetii faarsaa qabatte Itoophiyaan siin ijaaramte. Deebiftu juntaa fi fanjiini. Biyya keetii faarsaa qabatte Itoophiyaan siin ijaaramte. Jirra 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 raayyaa si wajjini. Biyya keetii faarsaa qabatte Itoophiyaan siin ijaaramte. Itoophiyaan siin ijaaramte. Itoophiyaan siin ijaaramte. Itoophiyaan siin ijaaramte. Oromiyaan. Hayyee kabajamtoota hordoftoota keenya, qabiyyee Bijuu Dibbataatti kan daawwachaa jirtani. Egaa irra jireessaan guyyaa har'aa qabiyyeen keenya kan irratti xiyyeeffatu weelluuwwan hojii aartii raayyaa ittisa biyyaa jajjabeessuudhaaf hojjetaman irratti xiyyeeffachuudhaan qabiyyee keenya guutusaa tokko lama jennee simbiraan ga'aatii kan jiru jechuudha. Egaa sirbaa taphachaa bashannanaa ergaawwan garaagaraa barbaachisoo ta'anis dabarsaa daawwattoota keenya keessummoota bakka kanattis argaman faana Akkana jechaa tuffaa jirra jechuudha. Dandeettii garaagaraati kan inni qabu. Weelluullee ni weellisaa. San biratti immoo walaloo ni walaleessa. Mee kennaa kan akkamittiin horachuu dandeesse? Oromoon yaa mataan isaatu artistiidha. Oromoo irraa dhalachuu kootii fi artistoota Oromoo hedduu dhaggeeffachaa turuudhaan ogummaa gaarii diraamas isin birattis reediyoo irratti hojjechaa turre 2003 irraa kaasee akkasuma muuziqaas jalqabnee kunoo itti jirra jechaadha. Hojii aartiitiin namoonni jiran dargaggoota kanneen immoo of harkatti qabatanii jiran kunneen maal gochuu qabu? Ergaawwan akkamii dabarsuu qabu? Haala kamiin biyyi tokkummaa ishee tufuu qaba? Gaheen aartii kana keessatti maal fakkaata? Akkamitti ibsitaati? Aartiin waa hundaayyuu oli. Aartiin yoo irratti hojjetame ilaalcha namaa jijjiiruu danda'a. Biyya diiguu danda'a, biyya ijaaruu danda'a jechaadha aartiin. Kanaaf aartiin nullee gahee nurraa eegamu. Kaan gahee nurraa eegamu biyya keenyaaf gumaachuu qabna jennee haala kanaan itti deemaa jirra jechaadha. Ani gaariidha. Jabaadhu siin jenna, fuuldurattis hojiilee babbareedoo sirraa eegna. Egaa dandeettii aartii garaagaraati kan qabdu. Heddummi aartii heddummeedha jechuun ni danda'ama. Jabaadhu siin jenna. Baay'ee galatooma, ulfaadha. Tole egaa daawwattoota keenya.